Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kootii galanna Kiristoos haa ta'u mee akkam jirtu fayyuma keessanii? Egaa chaalenjiin faarfataa keenya Gabra Yohaannisiif egaa chaalenjiin eegalamuuf deema. Kanaafiyyuu ijoolleen baay'een gaafa chaalenjiin kennamu egaa fooloo gochuudhaan dirjiitii chaalenjiin kennameef sanaaf egaa faarfataan keenya akka badhaafamuuf egaa isinis tattaaffii godhaa jechuudha. Kana malatti immoo dirjiitonni baay'een dhaabbattoonni adda addaa tiktookii isaanii fooloo gochuudhaan egaa hanga faarfattootaa keenya akka nu badhaasuuf akka galatoomaa jedhuuniif egaa viidiyoo adda addaa hojjechuu qabna jechuudha. Afaan Oromoofaatiinis jechuudha. Maaliif hangafni faarfattootaa baay'ee qabna. Faaruu keenya nu faarfatanii keessattuu nuti ijoolleen godaansarra jiru faaruu isaanii kana dhageeffannee waaqayyo waliin walitti argannee jirra. Kana waan ta'eef akka godaanne hanga nutti hin dhaga'amne dirras maaliif bakka jirrutti wangeela dhageeffannee bakka jirrutti faaruu isaan nu qopheessan kana dhageeffannee ittiin boqonnaa argannee jirra. Waaqayyo sagalee ergamoota bara baraa isaan haa dhageessisu. Mootummaa isaa hin dhumne isaan nuuf haa dhaalchisu. Faarfattoota keenya egaa nutis viidiyoota adda addaa hojjennee dhaabbattoonni adda addaa fuula tiktookii isaanii fooloo gochuudhaan faarfattoota keenya akka nuuf badhaasaniif egaa hundumti keessaniyyuu viidiyoo hojjedhaa jechuudha. Akkasumas tattaaffii gochuu qabna. Gaafa immoo chaalenjiin kun kenname fuula peejii isaanii fooloo gochuudhaan egaa hundumti keessaniyyuu seenaa hojjedhaa jedhee dhaamsa koo isiniifan dhaamsaa. Egaa faarfataa Gabra Yohaannis egaa isaaf chaalenjiin kennamuuf jechuudha. Yaa ijaanis hin argu waan ta'eef egaa konkolaataan gaafa isaaf kenname nama konkolaachisus ni barbaachisaa. Kana waan ta'eef hundumti keenya fuula peejii chaalenjiin kennamuuf sana fooloo gochuudhaan hojii gaarii irratti egaa yaa hundoofnu qubni keenya waan gaarii haa hojjetu. Baay'ee sin jaaladhaa hordoftoota fi kabajamtoota tiktookii kiyyaa maatii koo waan taataniif egaa baay'ee natti tola jechuudha. Wantootaan ani dabarsu wanta keessi kiyya itti gammade tokkoon isiniif qooda jechuudha. Maatii koo ta'uudhaan fuula peejii tiktookii kiyyaatis fooloo laayik sheer gochuudhaan maatii koo ta'a. Akkasumas instaagiraamii kiyyaas Adaanis Seefuu jedha. Isallee seenatii fooloo godhaadha. Akkasumas yuutuub chaanaalii kiyyarree sabskiraayib gochuudhaan maatii koo ta'a jedhee dhaamsa koo yeroo maraa isiniifan dhaama. Egaa waan gaarii hojjechuun gaariitti dhufu waan ta'eef jabaadhaa isiniin jedha. Rabbi bakka jirtanitti isin faana yaa ta'u. Keessattuu ijoolleen godaansarra jirtan egaa wangeelanis faaruudhaanis namni lubbuun isaa hin jijjiiramne hin jiru. Keessi isaa jabaatee kaayyoo ittiin baane sana galmaan gahanne gara biyya keenyaa galuudhaaf wangeela taanee egaa faarfattoota keenyaaf waaqayyoo umurii dheeraa yaa kennuu fi faaruu keenyas immoo akkuma akkamatti bareedee jiru kanatti akka itti fufaniif dhaamsa kooti. Faaruu waggaa meeqan baranaa ba'e gaafa har'a dhageeffannu akka itti mi'aawu akka itti keessa namaa qabbaneessu. Kanaafuu faaruun keenyas otoo hin jijjiiramin otoo riitimiin ittiin baay'atiin otoo kabaroon ittiin baay'atiin haaluma durii haaluma giddu galeessa ta'een akka itti fuftanii faaruu kana nuuf hojjettan warreen faarfattoota haaraa dhuftanis egaa isinis hangafa faarfattoota durii ilaaluudhaan faaruu kana akka itti fuftaniif dhaamsa kooti. Baay'ee sin jaalanna baay'ee sin kabajna. Isiniif badhaasni ni mala. Badhaasni biyya lafaa yaa hin barbaachisa. Kan caalummoo badhaasa samiirra waaqayyo sin haa badhaasu. Baay'ee sin jaalanna faarfattoota keenyaaf kabajni ni malaa fi galatoomaa jechuunis ni malaa fi jechuudha. Maaliif itti fayyadamnee jirra waan ta'eef jechuudha. Turtii gaarii nagaatti.